Ban namni waan akkanaa godhu nama abdii kutatee hin heerumu, ilmoo hin dhalu, maatii kiyyaa waliin argu, Oromoon deebi'ee walitti hin firoomu nama jedhu bara. Namni waan akkanaa godhu nama akkasiiti na biratti ana. Isin biratti nama akkamii? Ana biratti nama akkasiiti. Anama fakkeenyaaf hin horu, ilmoo hin barbaadu, Oromoo wajjin relation godhachuu hin barbaadu, maatii kiyyatti galuu hin barbaadu yoo jedhe, wallaahi silaa waan ajaa'ibaa kana godhadha. Waan isin namni 7,000 8,000 as ba'e na laaluun godhadha silaa. Gin saba kiyya xiqqeessuu hin barbaadu. Ofii xiqqaadhus saba kiyya Oromoodha inni akkanaa jedhan hin barbaadu. I love you. Akkuma dhiiran jettan rabbi kan jechuu eegaltan ijoollee gara. ስለዚህ ani maqaan saba kiyyaa akka tuqamu, maqaan saba kiyyaa akka arrabsamu hin fedhu ani. Yooma ofii arrabsu በጣም ያመኛል እኔ። Yooma ofii arrabsuuyyuu laa sin galchu maalees. Keeppite booda sii deebisa. Hayni kana maddii seente saantima 55 doonaatii 2 sii kenna. Xiyya 5 sitti jechaa tartu. Okay. Waan maatii kiyya saalfachiisu gochuu hin barbaadu ani. አልፈልግም. Akka fedhe duriyyee yoo ta'e, yaasoo akka fedhe yoo ta'e, waan haadha kiyya saalfachiisu gochuu hin barbaadu. Arrabumaan nama arrabsu kana በጣም haati kiyya ittiin saalfataa jirti. Dhiiseera bakka amma garuu. Ani akka xaariyoon si guddiseef kanaaf itti saalfadhee jira, dhiiseera bakka. Jireenya kiyya hojiilee naan deemu dhiisee jira. ስለዚህ maaliif akkatti abdii kutattanii? Abdii kutachuun maaliif barbaachise? Maaliif 100% keessaa 100 addunyaa tana keessaa tiikkeettii murattanii galtan? ليش? እንዴ ilmoo namaatiif dhugaa rabbi T-shirtii tana akkasii bakka isin dheettan hin beekan. Osoo hin uffatin 15 tokko caalee ija kiyya osoo hin argin soqee daqiiqaa 15 ol soqee. Eessa gaasnichuu keessa gattartee? እንዴ namni uffata ofiituu hin barbaada, nama ofii dhiisaa. Meeqa gubbarraa jira fuudhee takka dirachuu wallaale. Soqee እንዴ yaade እንዴ bututtuu tiita gaafa akkanaa bita dhedhee. Ilmi namaa dhiisii uffanni itti bitattu seenaa qaba guyyaa bitattu sana, yookaan birrii wayii harka si dhuftee, yookaan chiikitee hojii baatee, yookaan immoo uffata karaan deemtu fa'aa dhabdee har'a laazim jijjiirachuu qabdee jijjiirattee, yookaan immoo hiriyyaa kee hojii waan ta'e tokko bakka anziraa miti hin jijjiiratta. ስለዚህ isin immoo akkamitti uffata gadi of gootan? Ana mala muxxeen teessan hin salaminaa isin jenni. Wallaahi salama. Meeshaalee yoo beektan akkatti qabadhaati, yoo dhiirri rafee akkanatti meeshaa san qixxee qabadha, akkatti isin sala ችግር የለም. Kun dantaa kiyyaa miti. Gubbarallee baa sala haa gabaanyu. Rakkoo kiyyaa miti sun. ግን yoo salamtan standardii eeggamaa salama. Bakka walgahii dheeytan hin dandeessan itti soqee dannasa. Nu yeroo kana lafa gangalanne iyyuu amma dhiifne malee. Dannasa garuu yoo dannessan protocolii keessan eeggadha. Amma si yoo kaameraa akka godhachuu argite malee viidiyoon kiyya kun eessa eessa deema? Jireenya kiyya keessatti gameii natti taphatu natti hin taphatu. Isumaa equality osoo eeggattee bara. Hin dandeessa, namni hunduu hin dandeessa equality eeggatee, sanuu immoo aadaa Oromoo guutuu uffattee. أيام صحابي ما هو بعد. Hin corrobu mootiin akkasii sun. Hin ta'u. Shamarran immoo isin. Okay? Shamarran takka homa fedhe yoo ta'e iyyuu homa fedhe akka dhiirri godhatu godhachuu. Ana sitti yoo dhufe nama dhuufuu heddanii qola. Inni akkoo gara gabbai. An bakka tana dhaabadhee yoo dhuufe anuma afoo dhaabattee dhuufuu heddaati. Gara laafuun Oromoodha. Nama guddaadha. Famous jedhee nu dhufe xaaxanuma jilleesh. ليش bakka dhufetti dhuuftanii ilmoo dhiiratan Oromoo fedhe ta'e bakka yaani bakka takka waa lama sadi hin badu. Fakkeenyaaf maqaa Oromoo yoo balleessu maqaan kiyya hin badu. Maqaan kiyya yoo bade maqaa Oromoo bakka takka maqaan hundi. Kaameeraa jalaa guruun gortu. Naani dhufte atillee, naani taanittillee, mesillee siifi naani taanis TikTokii kanaan isin guddifachuu jedha. Dhugaa Rabbii natti naarina TikTokii kanaan. Suuraa keessan screenshot godhadhee jira isin lachuu. Keeka gaaf kan isanii keessillee tokko suuraa murtii argadhe isin lachuu TikTokan isin guddifachuufi. Kaaruuleedhaan tiyya. Kanatti hin buufanne. Yaani waan isin jedhu hundaa chaalati danda'a, waax godha. Keessatti gadi waax godha. Laa jechuun maqaan jedhaan tokko tokko wal guddifannaa fi waan birootiif himte jechuun keessa ijoollee irraa waa barate sodaattee manatti hin. Silezii maal tokko kalee wal dubbisanii geessanii jee ofii jechuudha. Okay, wal dubbisanii geessanii. Namoota subscribe naa godhesi. Subscribe naa godhi bannaa ta'e. Mootii kiyya, onnee onnee dhee, onnee manaa kana mucaa maraataa kana, yaa Rabbii kiyyoo. Subscribe naa godhesi mee yoo ati dhuftu maqaa kee. Love mama and baba. Subscribe keen dhume. Onnee si kenna, onnee manaa kenna, Rabbii kiyyoo. Laa wallaahi jechuun waan tokko tokko sitti makeessan. WhatsApp kee 45 sun cufate, yeroo kana na dubbisi. Waan tokko tokko waan adaganyaa adaganyaatti dabalaa natti hin aarin. Haga soomni seenu qofa. Kunoo kana na dubbisi, WhatsApp kana kun cufatee jira. Hardi hardi. Mee subscribe mangistii kee subscribe na godhi. Faaxin takkaa qannaatu kakkala mana argin kacha jiru san. Kana na dubbisi, hin aarin garuu jecha keessan sitti hima waan hundaa. Okay, sababa kanaaf dhiisaa, maqaa keessan tiisaa, wallaahi naziim maal godhe mucaan akka tsaraati. Anallee balaa kana na soqa. Garana namni yoo agartan gara gubbaa sanii fi garanaa fi gara kana cabsanidha. Xarsii takka takkas manaa jira. Namni baay'een jiru. Wal dubbisanii geessanii. Okay, dhungatee geesse qe'oo maal godha? Akkana godhee godhee godheessee wayita lama akkana godhee akkana godhee achuma harkaan gaddaree qaama saalaa isii kana bira qumaan akkana godha. Mee odoo ammoo isa namni qo'aa godhe. Akkana irraa eegee akkana tuqa qaama saalaa isii. Jette. Waan Rabbi gara akkanaa kana ofuun hin beeku. Akkuma nama arginu mataa lafa kaadheetu kute ani bira. Idabbiraal hin godhinaa bakka namni baay'ee jirutti waan akkasii. Amma yoo san deemaa jira osoo taa'aa jiraadhee argee, wallaahi laziim qaa godha, akkasitti kaameeraa warra ilaalchee xaa hin waraaba. Sakandii takkatti waan tokko godhee fixee ilaalin haasudha. Amma akkana gootanii dubartii bakka alaa kanatti qaama saalaa isii kana quban akkana gootan isitti dhaabbatee hin godhinaa. Inde namni tokko tokko falfalaa yeroo mata isin assalaamu alaikum waliin jettu moobaayilii gaddeeffatee si waraaba. Yoo maal salaamata si wal fuudhu eegaltu sana. Dubartiin dubbistaa? Haay. Jirta, fataa bakka jirta, akkam nagaa jirta, maali jirta, jirta jirta. Yoo barbaadda gara biroo lashi waliin jira tara yookaan lakkoofsa bilbilii fi akkana goone, akkas goone, akkana goone sii ta'a gaafadhu. Si diddi gali abbaa teetti dhiisi. Malee achitti haganuma tuqu achi deemtee galtee barsanuu maal jetta katti argee achitti dubbise idabbiraal. Dhiisa dhiisa, shamarran muudii akkanaa kana. Fagaadha, yoo dhiirra kaamaan akkas no no jedhan daddafaa birraa. Garuu isin rakkoodha, miskiinanii bara. Dandeette amma awwala as tuqeera. Dhabdee kana tuqee jira, bakka isin achumatti odoo keessi godhe hin dubbattu isin. Silezii dhiisaa, ijoolleen dhiirallee hin jaalatta dubartii takka lakkoofsa irraa fuudhi deemi bilbiliif. Allaqe. Walii galtanii it is okay. Wal diddanii it is okay. Rakkoo qabu kana jettu. Balaan takka hin jiru. Miknaatum atillee isii dhabde malee ka biroo hin dhabdu, isillee si didde malee ka biroo hin diddu. Kanaaf shamarran keenya waan akkanaa kana dhiisaa. Irra deddeebi'ee isinitti himaa, dhiisaa. Dhiirrillee dhiisaa. Wallaahi lazim. Amma immoo Ramadaanni dhufaa jira. Mee baate guyyaa meeqaafi Ramadaanni? Guyyaa 10 meeqaafi? 13 moo 14? Shaabaanni irra meeqasi? Ooyye ooyye qasti. Sallallahu alaihi wasallam. Shanii guyyaa 15 qofa jechuudha. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Silezii mee baatima kana nagayaan sooma. Naga jira sanyitii. Egaa dhugaa 30 hin dhumatu akka baatii kaanii. Yaa nagayaan sooma, guyyaa 14 tafe exactly. ጥሩ አይደለም እኮ። Kanaaf ijoolleen keenya maal akka isheetti hin qabu. Har'a haasaa isinitti dheeressee gara sadaqaa tiyya qajeelaa. Aanuun shaakoo yoo nama wajjin taphadhu arge, yoo dhabe immoo faaxee babbareeda isin ol baasee fataa isinii godha. Eenyu fida, eenyu fida? Takkitti aggaarota bareedee ta'e tun ta'u. Akkana olaalummaa waan bal'ifatti natti fakkaata. Akka. Ulaa san fuuldura kan laalaniini isima. Duuba kee akkana laalaniin immoo waan bal'ifatti natti fakkaata suuqa. Wallahi suyni yaaki dizaayina haaraan odoo faaxoon illee jette uffata Turkiitu galee, wanti hundi garuu jarri uffata Turkii kanan gura yaaki maal beekan. Itti himime shiin illee garanaa boosilan bittu ashii wayi. Eenyu kiyyaa bitan? Eenyu? Maazariidhaaf, siistariidhaaf, basa maa waan biraati bittaare. Hawaasa sitti himu. Kiyya waan maal? Waa godhaniif minaaminni kun. Ani waa gochuu. Ah? Ani kiyya mala qabala. Amma dhageettaa, dhiisi, bakka asin jedhini dhiisi, amma dhageettaa. Ani wayitti si dhageeffadhu sirraa hiikaa, dhiisi, namni yoo waa biraa shokoko shokoko jedhee hin dhageessu, sagaleen kiyya mute si godhe, amma dhageessisaa. Ani si ajaa'iba, maatii kiyya akkanumatti haana yaadatanii maaf yookaan hin jira haa jedhanii maaf yoo waa godheef malee, alhamdulillah, brother fi mother qofatu jira. Maatii kiyya kana waan akkanaa kana yookaan daara habaa yookaan waan akkanaa Ramadaana keessa kana haa godhatan yoo isaan naa godhan malee, alhamdulillah, homa takka harka na eeggatan jedhee yaadu laalan, homa takka na haa yaadatanii qofaaf, hin jira, lubbuun hin jira san qofaaf yoo godheef malee, mee maal jettati? Sababa kanaaf chiikii immoo hin qabu. Laa, sani osoo hin ta'in gara laafoo laali, ati yaa'anee si eeggatuu dhabanillee garuu gammachiisuun jechuudha. Das jedhama. Yaa'anee amma nullee irra guddaa akkasuma jechuudha. Yaa'anee irra guddaa namni tokko hin jira. Miree hunduu tokko miti. Ani isaan irra rakkataa yoo ta'e. Lama si dawwal kun. Hello? Gurreessa gootanii mi? Hi. How are you? Eenyutu bilbile? Egaa 10 dura akkas bilbilamee ture jedhe. Ambuun beeku, harasaan hin ta'uun oltuun bilbilan. San immoo maal jechaa suu'ii kanas. Laa, hin beeku wallahi. Namicha arrabse. Namicha maali arrabse? Dhabe. Inni gurraachadhe. Hello? Okay, this one for what? Yoo This one for what? Me, I'm not call. Okay, you for what? I am not call me. Sorry, brother, I am not call me. Okay, thank you. I am not call me. Sorry, okay. Maal laata gara babadee wallaa sabiyyi mana ta'e mana. Uummanni banuu itti himaa. Qoy, roolaa tajaajiltu sammaa si goote. Gaafadhu, gara laafoo na arrabsee. Gara laafoo na arrabsee dhaarti roolaan. Roolaa mucattii Arsii dheeraa san. Mucattii wanti biraan hafte san. Aboo, ati muutii jirte moo hin dhageettu? Hin dhaga'amu waan ati jettu. Kana shaayii isaa akkana mana baaburaa si biraa korro korro jedhu ibsan dhageetta, kan mute si godhani. Kanama wabsoo taakkalaa wanni jiru isin uummata ma tap tap hin goone, lees tap tap hin goone isin. Namni jirtan kun lees tap tap hin goone, quba hudduuf keessatti teettanii. Indee? Yaa isaa quba keessan isin haa san jedhu. Mute si godheera, akkana malee hin dhageettu ati. Tap tap godha. Namoonni isaati yookaan adabbi ajaa'iba isii adabaa yookaan immoo uffata discount godhe ofumarraa bitata. Maatiin kiyya, alhamdulillaahi, wayita silaa ilmi dhiiraa dalaguutti dalagee qarqaaree jira. Amma warra baadiyyaatitti okay ta'anii jiraataa jiran, akka warra magaalaatitti miti garuu. ስለዚህ maasaallaadha እና yoo barbaachisaa ta'e bilbilee fi na yaadadhaan jedhaani, kana booda maan barbaachisu, adabbiin meeqaniin gaafadha, tap tap godha. Inshallah, rabbiin nagaa nu haa galchu. Meeqan adabbii? 1000. Challenge yoo banate nama mo'achisuu 1000 dandeettan. Yoo namnummaan na moose malee I am no habit. Bas share godhamee naanta ijoollee warri uffata.